Daanii fi Meerinii Ruutaan akka ulfooftee Hermeellatti dhufuudhaaf Hermeelladhaan Ruutaan ulfooftee jirti. Kanaafiyyuu immoo jireenya kee jiraadhu, jireenya isaanii keessaa bahii. Kanammoo fudhachuu fi fudhachuu dhabuun sun fedha mataa keetiiti jedhaniin jechuudha. Hermeellaan haa ta'uyyuu malee ani wantan sin amanee deemee Abrasheenii akkamitti akkana gootee jireenyi isaa duraanii parsantiin 95 isa caqacaquu fi isa xiffinna waan xiqqoo argan akkas miti ani nama akkas taasisu miti wanta xiqqoodhaaf nama isa caqacaquu miti. Kanaafummoo ani nama sin amanuu miti, nama amanamtanis miti. Kana durallee wanta nama amansiisu waan fiddaniin dhufnee fi ani nama sin amanuu miti. Kanaafummoo itu parsantii 100 akka dhugaan taane immoo irra dhaabbadhe isinitti hima jetteen jechuudha. Sun mirga keetii amanis amanuu baadhusi Ruutaan ulfooftee jirti. Isaan lamaa walitti deebi'uuni waan hin oollee ati garuu booddee kee ni gaabbita jedhaniin jechuudha. Innaa nagaa isiniif haa ta'u anis jira galata waaqayyoo nagaan bira jiraatu isin bira isaa jiraatu. Innaa viidiyoo kanaa laayikii sabiskiraaybii sheer gochuun irraanfatina. Innaa har'a akkuma argitanii Ruutaa Hermeella fi Meerii fi Daaniin waa'ee Ruutaan ulfooftee Hermeellatti himuudhaaf dhufan jechuudha. Ruutaa Daanii fi Meeriin dubbii kana wal mari'ataniiti kan isaan qindeessanii bahan jechuudha. Ruutaan dhugaadhaan ulfataatee osoo hin taane ammallee sababa isaanii Hermeella fi Abrashiin gargar baasan. Akkasuma immoo Abrashiitti sababa taphataniin kana qindeessan jechuudha. Malee dubbiin isaan qabatanii dhufaa jiran kun sirrii miti, dhugaas miti jechuudha. Wanta dhugaarraa fagaateedha jechuudha. Innaa kanaafummoo amma kana itti himuun keenya Hermeellanii yookaan immoo isaan lamaan addaan baasuuf osoo hin taane Hermeella fi Abrashiin adda baasuu osoo hin taane Hermeellaan dhugaa haa bartuufi. Ruutaan ulfaa'uu isheetti immoo nu baay'ee gammanneerra. Wanti walitti nama deebisu hin dhabamu, walitti deebi'uu danda'an jennee abdii osoo hin jirre ture. Garuu immoo akkasuma immoo inni kun uumamuun immoo baay'ee nu gammachiisee jira. Isaan lamaan illee walitti deebisanii abdii qabna. Isheen illee immoo baay'eetti gammaddee jirti. Nus immoo baay'eetti gammanneerra. Kun uumamuun baay'ee nama gammachiisa. Innaa Abrashillee yeroo uumamu sinuu hin beektanii wanti dhoksaa osoo hin taane wanni hunduu si fuulduraa si kaameraa fuuldura waan ta'eefu akkasin immoo shakkii hin qabne abdii qabna. Kana ta'uun isaa immoo baay'ee nu gammachiise. Maaliif sin gammachiise hoo jettan immoo daa'imti tokko haadha tokkorraa abbaa tokkorraa hoo argamtu baay'ee nama gammachiisa. Kan abbaa tokkoo kan haadha tokkoo jechuun baay'ee des nama jedha waan ta'eef itti gammanne. Kanaafummoo Hermeellaa yaamnee jirra. Hermeellatti ni himna. Hermeellaan immoo maal akka jettu gadduus dandeessi, amanuu baachuus dandeessi. Akka barbaadde ta'us garuu immoo himuun dirqama nurra jiraata. Baruu qabdi. Wanta kana baruu qabdi. Fudhattus fudhachuu baattus baruun waan irra jiraatudhaafi. Kanaafummoo osoo jechaa jiranuu Hermeellaan ta'e kacheettee dhufte jechuudha. Hermeellaan illee dhufnaanii Ruutaan akka ulfooftetti himan jechuudha. San duratti baga gammaddee garuu immoo sin gammachiisu garuu waan nu gammachiiseef immoo atis ni gammadde jennee waa yaanneefi. Garuu gammaddu biyaansi waan gammadanii haasofnullee hin jiru. Gammaddu garuu dirqama immoo dhaga'uun kee jedhaniini. Wanni isin gammachiisee anan gammachiisne maalidha jennaani. Innaa Ruutaanii daa'ima lammaffaa ulfooftee jirti jedhaniin jechuudha. Maal jechuudha maal jechuudha yoom akkam maal jechuudha innaan. Ani kan isanuu isheen ulfaa'uu maal nagalcharee jetteen. Akkam sin galchine kan ulfoofteef Abrahaamii fi Abrashiif ulfoofte eeyyeen Abrashiif ulfoofte. Kun ta'uu hin qabu. Abrashiin akkamittiin ulfoofti? Ani ergixanyaa parsantii 100 irra dhaabbadhee dubbadha. Tana duratti erga isaan walii kanii ji'oota meeqaadha? Kanaafummoo wanni uumame tokkollee hin jiru. Sababuu anaaf Abrashiin gargar baastaniini kaaniif kaan sababattanii dhuftan malee wanti tokko hin uumamne.
odoo dhuumamu ta'e immoo akka Abiresh nan dhoksine ani moo'itu hirgixanyaadha. Kanaafuu wanti uumame tokko illee hin jiru jennaani. Abiresh wanta dhaga'e hin qabu. Abiresh dhaga'ee osoo hin taane wanta hin dhagahiniifi garuu moo'itu har'a dhagahee jira. Sababa inni har'a dhaga'eefi haati immoo ruuttanuyyuu sababa har'a dhageesseef Abiresh illee har'a dhagahee. Akkasii kanaafuu moo'itu isaan lamaan immoo walitti deebi'uun hin hafu waan ta'eefi ati immoo odoo yeroodhaan mala malattee yookaan immoo nutti yaaddee nutti tola. Ayoo barbaaddi akka barbaadde garuu nu sin dirqisiifnu yookaan immoo amma sitti himnee yoo barbaaddetti deemti dhangalaasii ginma dhugaa baramuu qabu akka bartuufi. San malee immoo obboleettii qabna. Anis akka kootti dubartiidha jettee jechuudha Hermeellanii. Daaniin immoo obboleettiin qabaa, maatiin qabaa. Kanaafuu immoo wanta badaan dubartiirra waan ga'u waan hin jaalanneefi sitti malee waan biraatti miti jenna ta'uun qabu. Isinii sababuma anaaf Abireshiin adda baastanii kaaniif kaan guurtanii dhuftanii. Kaaniif kaan jettanii dhuftan malee anaaf Abireshiin gidduu immoo wanta addaan nu baasu yoomiyyuu hin jiraatu. Annam akkasiiti miti. Nama oduu xiqqoo qabatee deemee Abireshiin caqacaqu miti. Inna isaantu deemii dhaqii gaafadhu Abireshiin. Kan nuyi sin jenne fudhachuu erga diddeeti Abireshiin gaafadhu dhaqiitii jennaan. Abireshiin wanti hin gaafadhu hin jiru. Ani nama Abireshiin xiqqaaf guddaa irratti Abireshiin caqacaqu miti. Nama Abireshiin waanuma arga irratti kabalu miti. Nama waan xiqqaaf guddaan isa caqacaqu miti. Isan akka bakkaama malee jennaani. Sun immoo akka fedhii keetiitii akka barbaadde gochuu dandeessa garuu nummoo dhugaan nurra jiraatu sitti himneerra. Amanuu fi amanuu dhabuun kan keeti. Garuu immoo nu dhugaa yookaan dirqama nurra jiru bahaanii. Shamara waan ta'aniifi ani shamara waan ta'eef inni immoo obboleettii shamaraa waan qabuuf jetteeni. Naaf yaaddanii natti himuu keessaniif galatooma. Garuu immoo hanga kana hunda deemuu sin hin barbaachisu. Anaaf Abireshiin adda baasuu deemuu sin hin barbaachisu. Daanii ati immoo engaddaa araaramni turre dhiifama nu gaafattee turte. Har'a garuu immoo hanga qalabatii fiduutti dirasiitti geesse har'a immoo haala kanaan dhufuun kee baay'ee nama ajaa'ibsiisa. Baay'ee nama ajaa'ibsiisa waan sirraa argeenna. Ani ammallee kanan Abireshiin adda baasin jechaan jiru dhugaa baruu qabduu bariin jedhe malee jedheeni. Kennaa dhugaan sinirraa illee sinnatti himtaniidha. Anifillee ani sin amanee dhugaa baruu homuu hin jiru. Kanaafuu immoo kuni wanta anaanii sabbarsiisu yookaan anaanii Abireshiirraa na kutu osoo hin taane wanta Abireshiin akka hin jaalladhuu fi akka isa wajjin itti fufuna taasisuudha malee bilaashan dadhabinaayi, bilaashan gaddinaayi. Wanta uumame kamittuyyuu ani Abireshiin wajjin hin jira malee nama Abireshiirraa dheessuu miti hin dadhabinaayi. Anna maaliif garuu maaliif kan hunda deemu maaliif sin barbaachise? Xiqqoo ishee ragab jedhatte. Xiqqoo ishee ragab jedhaan akka kan hunda deemnaayi. Karaa kan hunda hin deeminaan dhiphatinaayi. Maaliif dhiphattani? Inna akkas jetteeni bakka hin gaayetteeni biraa kuttee deemte jechuudha. Erga ishiin deemte immoo nu dhugaa jiru sitti himuufi malee nuyi waan biraa yaadnee miti. Kanaafuu amanteef amanuu baay'eeyyuu Abireshiin kan duratti deebi'uun isaa dirqama. Abireshiin immoo ni deebi'a. Gammachuun deebi'a. Jetteeni san malee immoo isheen gizeechi deemtu sanii akka kee hoteelarra deemu midhaan jettiin jechuudha. Ara waliin arrabsinaa dhiisaa mee maaltu sin galche warri dhimmaatu hin jiraasinam. Daanumaa fi meeriin nagarramaa bara. Ruuttan waa fidde isaanis fidanii dhufan. Guyyuma muraasa dhuftan kana keessattuu mataa nu dhukkubsatan. Na video like subscribe share gochuun irraa fatina hanga video biraatti walitti deebinutti bye bye.